Kamoltan nagaa keessanii Fayyaadha alhamdulillah nagoomaa meeti. Nagaa galata waaqayyo. galata waaqayyo akkam jirtu. Jechuun ani yeroo danuun yeroo baay'ee isin hordofaa ijoolleen teenya ragaa isaan dhiyeeffatan hin argine garuu mataan kun xiqqoo na dhukkubaa jira ani dhugaan jirtullee eessa akka ta'e hin barre waaqayyoon waaqa qabaa asiin kan beeta kiristaanatti nu barsiisa waan biraa ka isinirraa dhuguma matsaafa keenya dubbisaati moo matuma keessan irraa jettan ani jechuun waa'ee amantaa kanallee sirriitti hin beeku. Gaafii gaafannaan tiiktookii kiyyellee na jalaa cufsiisanii haarawwan baniin dhufe amma. Matsaafumarraa dubbistani moo ani giraana gabba'ee dhugaa rabbii. Wallahi macaafumarraa dubbisan maal macaafuma tokko jedha bari Yesuus ani waaqayyo qabaa jedhee dubbata. Macaafni bakka takka lama miti. Mee bakka muraasa sii kenna yoo macaafuuf biraa qabaatte sittaa mul'isu mee baneetiin. Magaraana gabba'ee. Mee qoy sitti mul'isaa mee. Ani waaqayyo qaba. Ani waaqan qaba ka jedhu dhuguma jira matsaafa keenyarra. Wallahi dhuguma jira waan tokko sobaa miti. Osoo kitaabuma sitti mul'isa laakiin amma appilikeeshinaan sittaa mul'isu. Fakkeenyaaf inni kun macaafa qulqulluu jedhan macaafa qulqulluudha. Kakuu haaraadha ixaa erga sanii ammoo Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 17 kunoo. Yesuus Kiristoos maal jedha sirriitti ilaala. Yesuus ammoo jedha dura yemmus Yesuus Mariyamii isheedhaan jedhe isheen ammoo gara isaatti garagaltee afaan Ibraayisxiitiin rabbuuni jettee ittiin jetteedha. Kana jechuun barsiisa jechuudha jedhe Yesuus immoo ana hin qabin ani ammayyuu gara abbaa ol hin baane gara obboloota koo dhaqi jechuu barattoota isaa baana. Ani gara abbaa kootiif abbaa keessanitti gara waaqayyo kootii fi waaqayyo keessanitti ol nan baa jedhi isaanitti naaf himii jedhe. Jedhee ishii abboomee jedha. Argitee? Macaafa kanan akkuma amma jiru kanatti akkuma sii dubbisa kana macaafa keessa jira. Yaa gooftaa koo ani mo'annoo mataa na dhukkubaa raawunoo asiin akkana jedha gooftaan qaba jedha nu gooftaa keenya jenna. Siif ibsama jedhanii yoonoo ani amantaa keenya keessan jira isatti yoo amante dhugumaan qulqulleessitu amanii gooftaatti jedhan Yesuusitti amanaan jira wanni naa ibsames hin jiru. Asirra dhufanii barsiisonni keenya illee isiniin mormaa jiran ragaa dhiyeeffatan tokkollee hin argine gara muslimaa kanaan okke gaafii isin gaafadha. Gaafadha. Muhammaditti amantanii. Nabi Muhammad waaqa jennee itti amannaa miti rabbii jennee itti amannaa miti. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam rabbii jennee itti amannaa osoo hin taane Nabi Muhammad nama dubbii rabbiitu itti dhufe dubbii rabbiidhaa sanii Nabi Muhammad namatti geesse. Nabi Muhammad waan biraan dubbanne ofii isaanitti illee rabbi akkana jedhee jiraati rabbiin waaqessaa jedhan tokkicha isa qofa kan biraadhaan waaqessina isa biratti isa qofa waaqessaa jedhan malee waan haaraan dubbanne isaan siigalte waan haaraan dubbanne isaan. Rabbii tokkicha qofa isa samiif dachii uume isa san qofa waaqessaa jedhan. Ammoo akka Quraanaatitti suuraa 18 xumura irratti qul innamaa ana basharun mithlukum jedhi yaa Muhammad jedhaan rabbiin innamaa ana basharun mithlukum jechuun ani nama akka keessanitti jedhi dubbadhu jedhaan. Siigaltee nama akka keessanitti yuuhaa ilayya beeksisan natti godhama annamaa ilaahukum ilaahu waahid. Kana kan gabbaramaan keessan tokkicha jechuun. Nabi Muhammad ofii isaaniitti illee kan waaqessaa turan tokkichuma. Rabbii tokkichummaa rabbiitti yaaman malee ofii isaaniitti wanni godhan tokkollee hin jiru siin jechuudhaaf. Ayyee bakka makkaa deemanii bakka wanticha gurraacha sanatti isaafoo hin salaattanii? Laa hin salaannu nuti uumama dachii keessa jiruuf samii keessa jirullee Nabi Muhammadiinuu dhakaa dhiisiitii nuti Nabi Muhammadiif hin sagannu. Rabbii tokkicha isaa jaani mul'anne san qofaaf sagadama. Sagadii kan isaaf ta'u tokkicha samiif dachii uume sanii qofaaf. Dhakaan sun ammoo dhakaadha akkanumatti jechuudha. Dhakaadha. Laakiin dhakaan sun ammoo karaa Ibraahimiin alayhi salaam yookaan Abrahaam ka kiristaanonni jedhaniin beektee karaa isaatiin manni sun ijaarame. Suuraa lammaffaa aayata 127 keessatti Abrahaam akka ijaare rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbata ilma isaa Ismaa'iilii wajjin jechuudha. Mana san kan ijaare dhakaan sunillee kan itti kenname qarqaarsa malaa'ikaatiin
Abrahaam ijaare manni sun kan ijaaramee fi haa rabbiin keessatti gabbaramuuf malee namni keessaa galuufii miti jechuudha. Siigaltee man namni keessaa galuufii miti rabbiin keessatti haa gabbaramuuf suuraa sadaffaa rabbi waggu dubbatu inna awwala beetiin wudi'a linnaasi lalladii bibakkaa. Siigaltee manni yeroo jalqabaatiif gabbartii rabbiitiif jecha dachii irratti kaa'ame isa bakkaa jiru jechuun makkaa jechuudha. Bakka Ibraahim irra dhaabbateetiin gaafsa mana san ijaaraa ture jira jedheetiin rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbata. Milikkita lama sadiitu jira ka gaafsan gaafa Ibraahim ta'uu isaa mirkaneessu jechuudha. Tokkoffaa miilli Ibraahim gaafsan dhaabbatee ittiin ijaaraa ture dhakaarra ijjateetiin ijaaraa ture gaafsan Abrahaam. Ibraahim ka jettanii Ibraahim nuti jennaanis macaafa keessa Abrahaam jedhama. Inni sun dhakaarra ijjatee dhakaan inni gaafsan irratti ijjateetiin ijaaraatiin ture haga ammaadha miilli isaa sun irra jira. Haga isaatii karaa jechuudha. Siigaltaa haga isaatii karaadha miilli sun irra jira jechuudha. Takka. Lamaffaadha immoo bishaan gaafsan sababa Ismaa'iliitiif yookaan Ishmaa'iliitiif jecha rabbiin biyya saniin burqisiise biyya gammoojjiiti. Osoo dhuftee jettee amma biyya bishaan keessa bahu jechuutti yaadduudha miti. Bishaan sun hagammaadha burqa. Bishaan sun hagammaadha burqa siigaltee hin cinne guyyaa yeroo sanirraa jalqabee hin cinne addaan. Bishaan sun biyya gammoojjii kana keessatti rabbiin biyya kana keessa burqisiise. Mallattoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala manni kun keessaa ta'uu mirkaneessu keessa kanneen lamaan. Dhakaan ammoo kan itti kenname Ibraahimitti. Ibraahimitti kenname isattu ijaare. Nabi Muhammadii miti. Dhakaan sanni kabajina nuti. Sababni isaa karaa malaayikaatiin fidamee Abrahaamitti kenname. Malaayikaan fidee malaayikaa guddaadha. Namni itti kenname Abrahaami ka dhufeessa dhakaan suni samiirraa dhufee erga sani ammoo lafa wannaa kaa'ame jechuudha bakka san kaa'e. Ni kabajjinaani. Maaliif jennaan ni jaalanna sababni isaadha rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni gubbaarraa fideetiin maraa malaakaatiin wanna godheefu sababa kana waan biraatiif miti sababa kanaaf jecha haa nuti kabajjinuuf mana isaa kana haa nuti jaalannuuf ammas ammoo itti bakka sanitti wal geenyeetiin akka isa waaqessinuuf malee waan biraatiif miti waan ta'eef jecha ni jaalanna namni danda'in dhungata nabi rabbiillee alayhi salaam dhungatanii jiran. Umar ibn Khattab barataan nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wassalaam wagguu dubbatu إني لا أعلم أنني بيكا إن أنك حجر أتدكاك ذاتني بيكا لا تضر ولا تنفع وأنت كو وفيك أنك تميل ندندس بو علينا ما فبوس ندندس لكان إلمنا ما كان ندندو وأنت كنا ما قلت ندندو وفي ساتي جتشول سيقلتي ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبلك ما قبلتك وسواء إرقام الرب ذاك سيدونك دان أرجو بعد سنونك دوجران وأني نتنونك نفتنوا بك نبي محمد وأني سكب الجنيف نتلك بالجن kanuma malee nuti samii keessa waan jiruu fi waan dachii keessa jiru tokko illee kan sagannuuf hin qabnu kan sagadamuuf rabbi tokkicha qofa macaafa keessatti illee waaqayyo tokkichaaf sagadi isa qofaaf sujjadhu jedha macaafa keessatti illee isuma tokkicha qofa siigaltee rabbiin subhaanahu wa ta'ala laa tasjudu lishamsi wala alqamar aduudhaaf illee ja'aaf illee sagadina wasjudu lillahi alladhi khalaqahun isa aduu illee ji'a illee uume saniif sagadaa jedha sagadini kan ta'u rabbi tokkicha san qofaaf jechuudha. Waaqeffannaa illee kan ta'u isa qofaaf.